Isin tokko immoo mucaasa biyyinatti gatteetuma tasuma badde jiraadha. Borsooma hiikaara miti? Waa qopheeffattaniitu banatti? Wallaahi? Omtuun jiru? Tokkon jiru rabbiin malee wallaahi. Uma qabaan yoo bisaan nunne nagaadhama waan nageenya. Nageenya. Kun kan keeti ishee kanan sii kennaa ayyaana kana karbattee galtee qalattee ijoollee keeti kennita ishee? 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 Ishee qalladaatta moo? Ayi qalladaan jiru. Qalladaan jiru ishee? Jiraadheetis. Ayyaana borii kana maal qophooftan? Maaligaa uumama rabbi nuu kenne yoo arganne mallee ittiin kaane warra qabu qopheeffate malee nutti hin kaane. Waa bitattaniittu qariiboo kana naqattanii daakuu bittanii? Ammallee wallaahi maqaasaa uumama isaa yaadanneen. Maa? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaaf jaallatamtoota obboloota koo baga ayyaana Eid al-Fitrin isin ga'e baga geessan baga ittiin nu geessiniin jecha guyyaa har'aa kana Ramadaan 30 soomaa jirra. Rabbi ittiin nu haa ga'u guyyaa boruu ni hiikama jechaadha. Isa sababeeffachuun ani firiyaan kiyya jechaadha magaalaa keessa deemnee namoota daandii gubbaa taa'anii waa daldalan utoo isaaniitti yaadin waa kennuuf qophoofnee jirra. Nu faana bu'aa nu hordofaa. Kaayiroodhaaf iddee dhuguma baay'inni torbaata. Kana torbaatama? Naa qannasika. Maaliif maqaa saddeetti deebataa jessee kee? Adibatu. Naa qannastu malee moo kan iddoo kana? Naan qannastu? Naan qannastu? Tirutti koo. 65 mudhu. 65 miti? Laa moo icitiyoon sitti madala. Garuu natti hin kolfin. Humna garaan kolfin kaa'atu. Maal godhu reegaa maal? Inkolfi kumna kana sitti madala. Suma qalbii miti. Laame hangaxariidhaan dhufe. Ilaa shaamizii koo laalinati. Hangaxariidhaan dhufe. As taa'etaniyyuu mana kireeffadhee taa'uun jiraadha. Birriin hin jiru waan shiroon waan ittiin danfifadhu na beektaa. Istooviin immoo bitadhee naaniyyuu jarri mana naa kireessanii. Birrii. Maaf na jibbitaati. Hojiin qaba. Qoyik. Meeqanaa kennita laa? Meeqanaa kennita? 60 yoo naa kafalte laa. Birrii 15 siifannee tajaajila. Nagay meeqarraa argatte suma akiituun sun? Maaliif maama samaatti gootaati bitachuun miti? Bitachuun miidhamtuu jechi 15 naa dhiifte. Maaligaa 60 si naa fudhadhuun jedhe ka birrii 15 si. Miidhamtuun siin jedhe. Maaliin godha kana dhiifte? Naa dhiiftaa? Angurraachuma akka kee waan hin ta'eef malee silaan dhiiftu. Silaan dhiiftillee. Ishi kanan siin jedhu Ramadaana kana kamitti baasuuf qophoofte? Akkuma rabbi jedhe. Jechuun ijoollee qabdaa? Ijoollee meeqa? Ijoollee 3 qaba. Abbaan manaa kee hoo? Akkasii? Kasaluma kana daldaltee nagaa jiraattaa? Guyyaa guutuu kanuma hojjetaa ooltaa? Sii gurguramee sii dhumaa garuu? Yoo didees naan bulcha kamaaliin jedhama. Ayyaana kana borsooma eegaa dhamdi? Waa qopheeffatteettaa? Maaligaa siistiin bitaka kana gurgure. Yoo gurguramuu baate hin jiru? Lafa kaayeen galata. Yoo gurguramuu baate hoo? Eessa asii ati magaalaa kanaati? Eessaa dhufte? Gaxarii dhufte? Marawaadha. Marawaa dhufte? Yoo kun gurguramuu baate hoo maaliin bittee galtare? Maalaan dheessa. Kun gurguramuu malee bittee hin galtu jechuudha. Abshir ishii an abdiin jedhama. Garuu badaa nama marartaa obboleettii kootee ati qoy. Gurraattiidhuma akka kootiiti ati. Qoy mee eegina dhufa ishii. Ilaamee jirtaa miti ati. Kun kan keeti ishii kanan sii kennaa ayyaana kana karbattee galtee qalattee ijoollee keeti kennita ishii. Ishii? Ishii? Ishee qalladaatta moo? Ayi qalladaan jiru. Qalladaan jiru ishii kan keeti ishii fudhuu galiiti. Qallii seete? Wallaahi qallii yaadamu. Qallii miti isuma dhugumaati ishii. Jiraadhu waggaa akka ija. Abshir. Ayi ittiin qophoofne miti ati sila kana. Wallaahi hin qophoofne kana. Rabbi siif haa kennu guddaa kanarra. Maqaan keenya inni? Maqaan koo Ambaruu. Ambaruu koo fudhuu galiiti. Bakka qaladhaati ijoollee keenya achisishi kun shunkurtiidha kun isaa bakka amma gurguratte gurguradhuuti ka'e kana keessaa galishee. Akkam jirtu akkam shiroon meeqa laa? Shiroon meeqa? Shiroon akkuma gabaa. Amma shiroo amma ani as taa'eetan baradhaa? Shiroo bitachuun dhufe. Tawa. Foormul makee kana amma shiroo bitu fakkaataare. Waa yaalmuko. Maa shiroo bituu hin danda'an? Dandeessa garuu maatiidhuma keetti sirbeessa malee ati bareedduun taraa shiroo kanaan dhaabbata. Numaanuu rabbi as keessaa isinaaf addunyaa ta'u jedhi malee. Isinaa baasu garuu taal
garuu shiroo kana amma sin raa hombita natti gurgurtanoo maasin Mama ani maaliifan gurguruuni ammaani la bituun natti ulfaata malee laani ammam xilatti akka inarra qabaaka aduutti ilaa gaasa kanaa gala asumatti kuno bokkaas aduus fudhanneetuma kuno waa rabbinuu kana fudhanne amma ani gaxariitan alladhe mam maani gaxariitan alladhe jarri keenya baadiyyaa jiru ani immoo as taa'een baradhaa dabboo biddeen dabboo bitadheera kan ammoo tolchachuun barbaade Oh, lakkiga anu tolchensi fida malee. Naati tolfatteetu maati namti bareedduun kun tolfachuu anu tolchensi fida ilmooko. Tolfatan naaf iddoo? Wallaahi. Qo'aa ammam ishi amma ani shiroo kana laa birrii 10 qofan qaba. Birrii 40 qaba. Shunkurtii ammallee hin binne. Ilaa shunkurtiin immoo birrii 55 yoo gamaalin bitattare. Kiiloon tokko 55? Allahu akbar. Lakki asii shunkurtii kiiloon bitu asinuma bicuu biteen naannagaa. Amma ma shiroo amma sii kana meeqa annatti gurgurtu? Amma mati qabatte. Waalaikum salaam. Isii kana meeqa narra qabaa akkasii maala gubee aduun? Qo'ee qofa gubinaati. Isii kana meeqa annatti gurgurtu? Isii kana. Maala ooti dhabbeen qabu jette Yusuf hin kan. Wallaahi itti daaru. Wallaahi. Yoo rakkadesi. Uumma rabbi jenneen walumaan jiraan. Gidoo rabbiiti. Miti? Eessa sin? Asi? Anko asum. Meeqa nagaddanii ooltu amma kanaarra? Maaliin nagaadha kunoo lama waa jira namni. Akkamish ayyaana kana maaliin baasuudhaa karoorfattan? Ayyaana kana. Waa tokko wallaahi. Ijoollee qabdu? Ijoollee qabdu? Isin jirtu nama lama ijoollee lama. Isin mana ofiitu ofuu hin dandeenye. Isin tokko immoo mucaasa biyyi natti gatteetuma tasuma badde jiraadha. Borsooma hiikaara miti? Waa qopheeffattaniitu manatti? Wallaahi? Omtuun jiru? Tokko hin jiru rabbiin malee wallaahi. Uma qabaan yoo bishaan nunne nagaadha amma waan nageenya. Nageenya fayyaa qabaachuun. Fayyaadha nagaa. Garuu qariiboo kana fa'i naqattaniittu? Nagan? Wallaahi nagan. Abshira annan dhufa? Asumatti na eegaa mimi. Nan dhufa silkiin koo garuu asuma naaf taa'udha. Nan dhufa shi? Na eegaa daqiiqaa 3. Mam. Nabee. Amma gaa sila shiroo tolan sii kennaa naan jettani miti? Ani immoo waan ayyaanaa kana hindaaqqoo kanaa fi shunkurtii kana sinii fideen jira. Kiisiif fidu abbaa ko. Waan waan si eebbisee sin danda'u inni si haa eebbisu. Kunis kan keessani. Shunkurtiin kunis kan keessanii fudhattanii galuu dandeessu. Abbaa ko. Waan nyaattu waan dhugdu na beniga. Inni mohoo jedhee siif kennu. Immoo humnaan qabu gaa humna isaatiin siif kennu. Garuu yaaddaniitu kun naa kennamattanii. Lakkii waa tokko yaadne. Gurbaa. Gidoo rabbii ta'eetu man ta'a. Gurbaan gurraachi kun maaf dhufe hin jennee amma jaallan jalqaba dhufe. Hin jenne. Wallaahi. Alan shiroo. Birrii meeqa kun? Birrii 5? Abukaadoon kunoo meeqa? Birrii 3? Ishi kunoo qaaraan kunoo meeqa? Birrii 5? Okay. Kaarotiin kun yoo birrii meeqa? Birrii 10? Okay. Ayyaana kana gurgurteetii kana maatii keetii waa bituu barra dandeessu? Ijoollee meeqa qabda? Ijoollee 2 qabda? Okay. Soomaa jirta ammaati? Hin soomtaa? Okay. Raamadaana kana akkamitti baasuuf qophoofte re'am? Jechuun waa bitatteettaa? Hoolaa bitteettaa? Ani daa. Hiyyeessa? Hin qabdu? Hin qabu. Ijoollee kee waan ittiin jiraachistu qabdaa? Hin qabu. Hin qabu. Homaa wanta ati qopheeffe? Rabbi jira. Rabbi jira. Lafa kaadha. Keeti ishii kun? Alaa kunis kan keeti. Kunis shunkurtii kan keeti. Kun hindaaqqoo lukkuu kormaadha siif ishii. Ayyaana gaarii siif haa ta'u. Gammaddeettaa? Abshir ishii? Jabaadhu ishii? Gammaddee? Ayyeeshi. Nagaatti. Nagaatti. 15 waddada kanaa qannastanu? Wallaahi waddadu. Anoo gurraattii kana birrii hin qabu. Gurraacha keessa diiti. Gurraacha. Innan jedhu. Ayyaana kana akkamitti baasuudhaaf karoorfattan baran? Maalika akkuma rabbi jedhetti. Akkuma rabbi nu baasise. Waa qopheeffattaniittu? Maalika. Jechuun harri sooma Ramadaan 30 miti jira. Borii kama miti rabbeedha. Inshallah. Waan ittiin amma fakkeenyaaf anis bor Ramadaan hiika kanaaf ni qullubbii dhabee rakkataara laammaan. Badaa rakkataarra ilmoo ja'an guddisa. Kan tokko hin jiru. Innama barbaadamnaan.
amma gaa qullubbii kana umbiti nagaa amma ndaaqoo tokko kun. Dabalata kamu. Nkabu injiru birriin. Ati injiru jeri fayyaan keetu birriidha. Inshallah. Koi isuma dhugaa waan si gaafadhamu maqaan keessan eenyu? Taajuu. Taajuudha. Taajuu. Eessaa dhuftan? Maali? Maa barru maa waliin barru? Dedoora. Nama na fudhattanii galtu hin jedhaaramti mammaan. Dengale wallahi. Haa tokko rakkoon. Na fudhattanii galtu? Wallahi dengale. Dedoo moo badaan jaalladha? Atis dedoodha laa. An dedoo miti. Ishi ayyaana boriiti waa qopheeffattanii? Egaa. Tun qophaa'ee jiraatu moo? Jechuun ayyaana boriiti? Bakka amma ani qullubbii kan leettuun sin irraa bitee natti tola? Hiyyeessaan qoomee kan hin baay'ee keessa waa fidee dhufa neegaa. Neegaa. Ilaamee ayyaana kana jechuudha. Andiidoo nan dhufaa kana galtanii qopheessitanii. Ishi? Rabbisi bakka nugaa. Ishi? Ishi. Nan dhufaa garuu kun qophaa'ee bilchaatee naa eegu. Ishi. Nan soobee andiidoo. Rabbiin immoo waan guddaa siif kennu. Andiidoon dhufu nan soobee ayyaana gaarii isin haa ta'u. Ishi? Ishi? Waggaa waggaa rabbisi haa gahu. Isinis baga waggaa geessanii isa dhufuunis bara hedduutti nu haa gahu. Rabbi waggaa nu haa gahu. Amiin. Nagaatti ayyaana gaarii isin haa ta'u. Amiin. Ishi nagaatti ishi? Ayyee. Ayyaana borii kana maal qophooftan? Maali gaa uumama rabbi nuu kenne yoo arganne gaa mallee ittiin kaane warra qabu qopheeffate malee nutti hin kaane. Waa bitattaniittu qariiboo kana naqattanii daakoo bittanii. Ammallee wallaahi maqaa isaa uumama isaa yaadanneen. Maali gaa jireenya. Nagadamuu didee? Waa tokko hin jiru wallaahi. Namni isin gargaaru hin jiru maa namni isin bitu? Namni hin jiru kaa ijoolleen maasii waan qabne akkuma koo xabshaanitti malee maaltu jira abbaan manaa dadhabaa wayiiti. Akkasii? Amma kanaafuu daaqoon hin qophoofne shunkurtiin hin bitamne. Wanti tokko hin siin jedhaa miti. Amma sa'aatiin kunoo sa'aatiin oo. Oodaa shunkurtaayyuu hin geenye malee nu sandaan qoodiisi. Wallaahi. Wallaahi. Abshiraa bakka ishii. Rabbi nu gaddaa. Baay'ee keessaa waan ta'e qodaa wayii fudhee dhufaa ishii. Asuma nan dhufa. Maam. Anillee daaqoo bitadheera. Shooma gaa rabbi bira. Nagaa nyaadhi baakoo. Amiin. Nagaa rabbi seena. Ilaamee kun kan koomiti nan sobee. Isiniif hambite. Jiraadhu mucaanan waan hin jireesse eessa kee mannoo fi eessa. Asuma ammaa. Wallaahi. Asii turka. Asuma garuma qocii kanatti hangala. Wallaahi. Laamee gaa waan isin jedhu hin qabu. Kunoo shunkurtii isinii fideera. Yaa rabbi yaa gooftaa koo maalan jedhee si eebbisa beekee mucaanan aan beekee sin eebbisu rabbiin si haa eebbisu. Amiin. Inni giidoo qabulaa inni ol ilaalaa rukuni nu hunda argaara keessoo keenya duuba keenya inni si haa eebbisu abbaa koo. Umurii kee dheeradha. Waan qabdu wajjini. Gammadanii? Gammaduudha wallaahi gammaduudha laftarin si haa gammadu abbaa koo qalbiin si haa gammadu deeriitti. Itti qophoofne sila? Lakki wallaahi hin siin jedhaa wallaahi maqaa rabbiiti miti. Amma kun sinii bitame kaa? Egaa maasha Allah sammaa gaa maalaasuuf ta'an ishkiidha. Galamee amma gara manaa galuu malee. Amma kaa'amee? Amma gara manaa galuu malee waa tokko hin jiru. Ina shaqama? Wallaahi. Ayyaana gaarii akka hubu. Egaa gooftaa koo ati jiraadhu gaa umurii dheeradha. Amiin. Isinis umurii dheeradha. Waggaa waggaadhaan. Amiin. Akkuma kana.